akkamiti haalii argamuu qabu qofa yaaduu qabda. Sirrii. Amma booyuun kan kee ilmaan kan kee jala bu'u imimmaan buusuun ammatti jireenya kan keetii fi sammuu kan keetii fi kaayyoo kan kee qabu duraatii fi bareedina kan keetirra dhiibbaa fida malee waan takka wanneeti dhiibbaa wanneeti fiduu dandeessu hin jiru. Booyuun isa dawwaluun isa kadhachuun bira jirtaa? Hin jiru. Bira hin jirtu. Waan guddeessu ni qabdaa amma bira jiraatte. Ara bismillah bira hin jiru kaani ka jiru biyyaan bahatii barra nama. Bilookii godhee jira bakka anillee achirraa oollee godhuu qabdu. Wanni amma godhuu qabdu ofirratti hojjechuu. Bakka isa yoo booyeetiin ijoollee tanaan sossobee isa kanaan kijiba dhagee. Jaarsa jalqabaatii jaarsa manaa miniin kijiba hanga nama biraan arginiif akkasii fakkaata. Sirrii. Haga nama biraa wajjin walitti hin dhufiniif akkasii fakkaata malee haga gaafa nama biraa wajjin nama dhugaan si jaalatu nama dhugaa wajjin gaafa ol agarte hanga arraa dogongoreetiin jireettee yaaddatu. Jaarsa jalqabaatii manaa min jettee sammuu dandeettis kijiba himtee if cinqitee boochee imimmaan buuftee isa ijoollee tiyyasanii jettee isa kadhachuun ofitti amanamummaa ati qabdu sirraa ajjeesaa dhufu. Yes, dhugaadha. Isatti imimmaan buusuun ilmaan kan keetii jettee gaqqabdii imimmaan buusaa ooluun kaayyoo kan kee ka fuuldura akka yaadnee fi ofitti amanamummaa kan keetiif koonfidensii kan kee distiruu caccabsee daaraa godhaa dhufu. Maal godhuu qabda ati amma? Amma ati maal godhuu qabda? Wanni amma ati godhuu qabdu takka farratti mindaan kan kee kabaatii tanaa bu'aa qabaachuu qaba. Sirrii. Bu'aan ati qabdu ilmaan kan kee baatii takka ama tokkotti cakkantee ama shadiitti cakkantee ama 10 zanaa gootee isaan bashannansiisuudhaatu irra sii wayyaadamu. Ama 2 bashannansiistee ama 10 isaan buuchisuu irra sii wayyaadamu. Ama 2 bashannansiistee ama 10 isaan buuchisuu irra sii wayyaadamu. Bardu kanumaan na bu'e maaliifi namni ilmoon kana dhugaadha wallahi. Ammaaf of qabdee dubartii jabduu taatee if qabdee garaa kan kee kana sirreeffattee maallaqa kan kee bakka kaayyattee nin bira gisee faamilii bira jiran faamiliin kee sunis akka ilmaan kee kun itti ulfaannettee maallaqa kan kee gisee hundi invest godhaa jirta jetti. If qoota maallaqni kan kee qarshiin takka ittiin bahu bakka irra bahu beeku qabdi. Maaliif atarra bakka jabduu jirtu. Har'a jireenya ilmaan kan kee kun si malee abdii biraan qaban. Dhugaadha. Si malee namni jireenya isaanii irraa jiru danda'u jiru. Akka isaan baratanuu namni godhuu danda'u qofa. Kanaafuu ati amma wanni ati gootu yoo xiqqaate lafa tokko kamittiin bisadhaa jettee koorfachuu qabda. Takkaffaa lafti gatiin isii meeqa? Akkam goota beektaa? Naannawaa keenya kanatti lafti gatiin isii meeqa? Gatiin isii yoo xiqqaate qarshii 500 naannawaa keenyaa kan qarshii 600 naannawaa keenyaan hin argadhu. Okay. Ani mindaan kiyya meeqa? Mindaan kan kee fakkeenyaaf 200 jennu. 200. Okay. 200 baatitti waan harkadhe waggaa meeqattiin ani baatii meeqattiin maallaqa Itoophiyaa 600 bituu danda'a kaalkuleetu godhe. Inshallah. Bakkee sanitti jechuudha. Bakkee sanitti yaada akkasiiti irratti amma asitti ijoollee wajjin jechuudha nama waggaa fi ji'a 8 keessa jira. Waan ji'a 5 ergee waan ji'a 2 bichaadha. Waan achumaan asiin ijoollee wajjii obboleeyyan miti yaa wajji qubii seenee jennaan bakka akkuma tamma jettu tana lafa caraqallee taatu ni bitannaa jedhee yaada kaase. Yaada kaasee jennaan maal jedhan gama shari'aa qaadii irratti illee nikaa isaatiin deemtee nikaa isaatiin eega deemtee gaafa kaatee gara seeratti gara galtee niititiyyaa nikaa kiyyaan deemtee qabeenyi kiyyaan oofee iddoo waggaa hamma kanaati dalaydee jettee qabeenya kana si gaafachuu danda'a. Naan jedhan kana onnee tiyya keessa illee kunillee sammuu kiyya keessa ni jira. Si galee ni jira. Booda immoo amma immoo dhiisee dho'isaadhaan maatii kiyyaan bita hoo jedhe gaafa kakuun dhufte kana maatiin kiyya kun duniyaa tiyya tana hin kakatamu rabbi naa kennus seerallee narraa fudhatus
inka katamoo hin dhiisa maqaa naa biraatillee hin bitadha hoo jedhe gaafa kakutti seeni kana akkam godha kanallee yaada kanallee sammuu kiyya keessa jira karoora akkanaa somaa qabu sodaa akkanaa onneetiya keessaa qaba sii galee. Okay, laat amma ati waa'ee ati isa jidduu jiru murtii takka jechuu qabda. Murtii dhugaa takka isa wajjin jiraachuu takka isaan adda bahu kawuleetu qurxaanti maayisaa. Wanta akkaan qaba bakka kanatti fe'ise. Maallaqa isaatiin deemtuu inni si erguu maallaqa baatii shanii ta'e koggata akka ta'e waan ati irratti ergite san eessa godheenni achirra dhaabbatee murteessiseerri maallaqaan gara irratti erge sanuu bakka inni godhe naa hayu ergas booda irraa jijjiirteetiif maqaa ijoollee ta'eetiin bitadhu maqaa nama tokkootiin illee hin bitiin maqaa ijoollee ta'e lamaaniitiin bitadhu qalaas wanta akkasii gochuu hin danda'u. Anamma waasu nama yaada gaarii sii galee kanallee yoo namni wal bira jiraate wal gaafata seera sanuu muggutii yoo lubbuun bira jiraatte sii galte maaliif namni erga kan dhaabatee sii mokkoo hin jiru yeroo. Maaliin beekta namni hammeenyaaf sii ka'e kallattii hundaan si dhufuu danda'a wanni isin jettee ilaalcha keessa galchuun keenya bareeda. Waa'ee isaati waa'ee isaa waan qorna gar waan tokkorraa muradhu. Maallaqa kan keemma haga lafa bituun hangasi guutti hagamma lafa bituuf hangasi guutti yookaan mana bituuf hangasi guutti maallaqa kan dalagachaa waa'ee isaa kanaas karaa tokko baasa garuu isaatti himmaan tokko buusuun qabdu hattaa isaa miti laal dhageeffadhu qumna gariin sitti mafeetu aada feetu disi gara laafinni gaariin gara laafinni guddaan gaarii miti gara laafinni guddaan simeen gara laafatu namni gara laafatu bakka takka hin gahu abibdi addunyaan ammaa irra jirtu kun nama gara laafatu bakka hin qabdu. Akkuma gaafa haalli dhufeeti ilmoota teetiin si afaraarra sodaachisuu mala. Yoo ati nama bobbooyuu fi nama kan akkanaa taatu taate ammaas akkasumatti inni kana daran garaa si boochisaa dhufu. Gaafa qumna garii gootee dantaateetii boo jettee silkii kan kee biloog gootee firraa cufte jijjiiramuu kan kan gaafa gare inni nuun qorxii takka dhufu. Ati booyuu jaarsa jalqabaatii dhukkubsateetii yaala godhee jinnii minaaminashinii kana keessaa beektaa bakka kana keessaa beektaa. Bayi wutii bakka hawwata kan dubbadha. Mee feesse wanta kan dubbadha. Ati bakkuma isa yaalta sanuu dogongora qabda. Sirri jirti. Dogongora guddaa qabda bakkuma sanittuyyuu. Nama kalee ati deemtee tiniin osoo ati dalagu jirtu maallaqa atitti ergiteen dhalaa biraa fuudhee yaaluun sunuu dogongora guddaadha bakka sanitti tokko jedhe. Lammata immoo kakuu fi jinni wanti jedhu hin jiru jaarsaaf jaartii jidduu. Ergee gasii ergee maallaqa atitti ergite isaan dhalaa biraatiin fuudhee inni fuudhee miti kalaas fuudhee maallaqa hangana irra ergee maallaqa sayyoo inni warra oolchee maallaqa dabalataa itti erga. Sanuu warra waan hin oolchiniif waan balleesseef maallaqa dabalataa ittiin ergine dalagadee ani ijoollee xiyyaa waan ijoolleen xiyya ittiin jiraatan of dura ijoollee xiyyaa bareechuudhaaf ani ijoollee xiyyaa waan barbaaduun godhee jira. Seerri ilmaa keetii waan godhe siin jedhu hin jiru abibtiiti. Gaafa hanqastii feete keessatti hanqastii 992 tuqaa 8 keessa gaafadhu nama waa'ee seeraa beeku jechuudha. Hanga tokkoon illee ni beekallee jedheetiin hin murteessu san taane haasaan dhagee waan ta'eef. Seerri waan wajji qabdan kana kaatee har'aati magaalaa dhayitee yookiin xeefii kumtaala tokko yoo gurgurtee maallaqa san balleessitee achirraa si murteessa. Maallaqa san yoo bu'aarra oolchite ka dabalataa si kennuu danda'a jechuudha fakkeenyaaf. Innuu ka duraa san bu'aarra oolchine dubartii biraatiin gaa'ila irratti waan ijaareef waan balleesseef maallaqa dabalataa san ka lammataa sanis akka balleessuuf isatti ergaa jetta. Haa balleessu itti ergi seerri jedhu tursan. Ganaadhaaf fuulduraaf yaadu jira. Fuulduraa sanuyyuu hin sodaatin maqaa ijoollee teettiin dachee bitadhu. Maqaa namaatti illee hin bitiin yeroo ammaa kana beektaa yeroon baddee jirtu waan ta'eef ijoolleen daa'imattiin fuudhee deemuun na dhageeffadhu daa'imattiin fuudhee deemanii siinas faraarra'u. Yoo duutee ni dhabdaa miti abbaa daami haa waan fedhe godhu bilbiluma sanuu bilookii jala hin baasin obsi gaafa duutee numa sabbartaa numa obsitee abbuleetti. Dhiisi har'a nuti ilmoo abbaa nurra dhiisee guddisuu jiru nurraa fudhatee akka fedhe osoo godhee jechuu jirra yaa obboleettiiti. Maaliif dhiiga isaati? Gara baattee dhalte malee dhiiga isaati. Fakkeenyaaf yoo ilmoo tana ka'ee namni waa godhe ati gumaa gaafachuu hin dandeessu. Isa gaafachuu danda'a malee gosa gaafata abbaa gaafata gumaa haati gaafachuu hin dandeessu. Kanaafuu akka fedhe haa godhu ka ilmoo sanii keessa dantaan kaayatiin ati maal irratti hundaa'uu qabda?
ofii keetii of jaalachuu, ofii kan keetti jijjiirama mataa keetii fiduu, bifa keetirraa, uffata keetirraa, qaama keetirraa dalagattee waan dalagattee immoo achi kaa'attee jijjiirama biraa yaadi malee tawaa'ee ilmootiif tawaa'ee dantaa isaa jalaa dhaye. Eksilaayis jedhiin, eksii godhi waa'ee isaati waa'ee ijoollee illee. Ta'e haadhatee bira jirtu gargaari, ta'e isa bira jirtu biloo kuma jalaa ilma baasin nan barsa. Inni si as faraarra'ee maallaqa sirraa nyaatuu fi malee jaartitiyyaa kalee wajji seenaa dabarsee haadha ilmaan kiyyaati ilmaa wajji qabnaa borus ilmaa wajji argannaa bultiin teena wajji deemtee inuma yaadutti hin jiru. Dileet godhee jiranni san sammuu keessa. Sila waa'ee maallaqaa qofa kan inni yaadu jiru. Ilmoo yoo barbaade ajjeesee duutuu isiis yaa agarsiisu. Sabbarii dhiisee yoo rabbiin namarraa fudhatee ni dhabanii akkattuu gabbaatee ni dhabamti. Kanaafuu qabsii jalaan kaasin bilbila isaa. Ati jijjiirama sammuu keetii yaadi. Media misenati ya, dhaggeeffadhu rooti jedha. Wallahi dhiifama namni muluu nima dubbadha. Ejjennoo mataa keetirratti fudhadhu malee amma akkuma tamma jette kana. Ilma ofii abbaan ajjeese jiraate kanuma bakka amma maal maatiin kiyya galii fala kee ofirraa gara tokkotti citi. Takka isatti cittus takka garnatti cittus fala isaa ofirraa lafa kaayiti. Waan takkaan sii maanna dhaggeeffadhu. Seerri fuusaa daa'ima waggaa sadii seerri malee maallaquma san si harkaa foollisee biyyessi galchee daaraa si godhuufi malee inni eega takka gabbaa'ee sagaagalummaa eegale mana ol deebi'eetini na wajjin sakkanee bultii ta'e na wajjin fallettee yaadu. Amma itti deebi'a baroo fayyaa dhabee itti deebi'a amma bar namni daa'ima ofii akkana godhe anuu amma ejjennu amma isa bilookii jalatti deebisee xiqqoo mataan kun fayyaa na argate. Nani kun feeseen kana ka jiru kana gafa gara meediyaa kana gara mana feesee kana dhufu bifti tiyyaas tanaa miti qaamni kiyyaas kanaa miti. Alhamdulillah baatii takka hin geenye. Walla gorsuma feesee fi uummata hordoftoota isaatirraa argadheen jijjiirame alhamdulillah sammuu tiyya firii godhee qaama kiyyaan firii ta'e bifa tiyyaan bareedee jiraachuu jira. Firii ta'e jiraadhu of jaalattee hojjette namni si jaalata. Ofirra dabarsitee waan nama jaalatte immoo namni garagalee si ilaalu hin jiru. Namni ati jaalattu sun si jaalata malee jaalachuu kan keenye si hin beeku. Maaliif reewaati bifa bareedduu qabaattee qaama bareedaa qabaattee dhiiga bareedaa qabaattee namni si jaalata. Ati immoo osoo ofii keetiif of hin jaalatin osoo ofii keetiif of hin ta'in namaaf hin taayettee hoo yaaddi namni sun sirraa tarkaanfatee gara biraa ilaala malee garagalee si ilaalu obboleettiti. Argee jira ofirrattu argee bara ofirrattu. Akkasila wanni imaanii siin jette haasa'uun ishii kana keessa wanta kana waan dhugaa siin jette dhagee naani. Haasa'uu sirrii sitti himte wallaahi. Yoo takka lattafee jiraati seenaa roozii kan jedhu tokko dhaqee ilaali bifti tiyya gaafa santanaa miti har'a alhamdulillah baatii takka hin geenye beekti jijjiiramaan fide alhamdulillah hin jiru. Maashaallah baga rabbiin keessaa si baase baga rabbiin nurri akkasumatti du'aa nu godha wallaahi amma hooma. Rabbiin keessaa si baasu. Nama ejjennoon keessan irratti yoo lakki abbaa ilmaanitti akkasii jettanis namni yaada walirraa fudhata. Ani ejjennoon kiyya isa murata maaliifi bakka isaan nagaan addaan bahe. Kutadhee jira namni ilmoo daa'ima waggaa sadii. Obboleettiti yaa namni har'a ilmaan lamaan kanarratti jireenya akkana si godhee ilmaan lamaan kanarratti maallaqa si gaafachuuf waan akkana si wajjin godhe gaafaati takkii maqaa keetii yookaan maqaa isaatiin waan takka goote keessa alagga si baasee ulaa si cufa dhugaan sitti hima maqaa ijoollee teetitiin godhadhu waraqata sanis jabeeffadhu awwaaladhu. Kalas sabbooda waan takka si gochuu hin danda'u erganni jireenya akkana eegalee sagaagalummaa inni eegalee jennaan jireenya kiyyaaf jireenya mataa ilmoo kiyyaa jiraachuu qaba jedhee jettaan bas. Roosi amma nama akkanaanii kana maaltu miidhamee ta'a? Obsa dhabuun miidha. Nama amanuun miidha. Jaalalaan miidha. Isin amma jaalala kaleessa laaleen obboleettiiti jira. Dhiirti waan edis wajji dabarsitee ganama yaada. Guyyaa si hubachiisa. Za'aa tana keessatti waan isin dhaga'amuun si margeeffadhu naani himaan ta'e. Ishii tana amma faamilii ishii tana birattis faamilii ishii tana akkaan ba'aa irratti hin taane ilmaan kiyya kun akka ba'aa irratti hin taane jetteeti maallaqa argattu. Parsantii guddaa gamas ficaaste ammas. Hin facaase. Digalee ammas waan harkattu kana yeroo amma jirtu kana keessatti xiqqoo faamiliin ishii odaanii fi waan maallaqa isaan barbaachise namni dura maallaqa invest godhu ishiidha. Maaliif waan isiin amma keessa jirtu kana keessa waan dhukkubbii amma isiin keessa jirtu kana keessa isaan malee namni biraan namni cinaa dhaabbatu hin qabu jettee waan yaadduuf akkasumatti ammas jaalala isaanii waan barbaachiftuuf za'a tana keessatti